torbeen. Kana malee fi saddeetii ta'a. 24 negatiiva 20 fi ilma isaa dachaa sadiidhaan ta'a. Sadii akan jirtu hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learn Edu chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe share like tolchaa gaaffii yaada qabaattan gara koomentiidhaan na beeksisuu ni dandeessu. Viidiyoon kun kan guyyaa darbeeraan ka'ane waan ta'eef hundi keessan hanga xumuraatti akka na waliin turtan isin affeeraa kallattiidhaan gara viidiyoo keenyatti haa ceenu jechuudha. Gaaffii inni 22ffaa tuuta furmaataa kunoot laakoosu nu kenname kan barbaadadha. So haa barbaannu kallattiidhaan akkuma beekamu jalqaba maan tolchinaa torba baay'isuu isa kanaan jechuudha. Torba baay'isuu xaa meeqadha? Torba xaa jechuudha. Ammas torba baay'isuu meeqa? Tokkoon. Ida'uun kunooti gidduun jira waan ta'eef ida'uu meeqa? Torba baay'isuu tokko meeqadha? Torbeen. Kana malees iddoo kana meeqatu jira? Iddoo kana ida'uun dagatiin ida'uu kun isa kana jechuudha. Lama baay'isuu meeqa? Sadi xaa meeqa ta'a? Ja'a xaa. Ammas baay'isuu meeqa? Ida'uun hin jira gidduu kana. Ida'uu meeqa? Sadi baay'isuu lama baay'isuu meeqa? Torba jechuudha. Torba baay'isuu meeqa ta'a? 10 fi 4 ta'a jechuudha. Wal qixan. Ammas hin baay'isi. Sadi baay'isuu meeqa? 4 ta'a meeqa ta'a? 12 xaa ta'a. Kana malees ida'uun gidduu kana jira. Ida'uun. Sadi baay'isuu meeqa? Tokkoon. Meeqa ta'a? Sadi ta'a jechuudha. Amma maangoona jalqaba walitti taa'ee deemnume. Kan gasii jijjiiramaa qaban jijjiiramaadhaan walitti taa'ee deemnu akka nu salphatuuf jechuudha. Kunooti torba xaa ida'uu ja'a xaa meeqadha? 10 fi 3 xaa ta'a. 10 3 xaa ida'uu ishi torba ida'uu meeqa? 10 4 meeqa ta'a? 20 fi 7 ta'a. 21 ta'a jechuudha. 20 fi 1 ta'a wal qixannaa. Kana immoo kaa'ee deemnu hin jiru 12 xaa ida'uu meeqa? 3. Amma maan tolchinaa jijjiiramaatti lakkoofsatti geessinaa jechuudha. So 12 xaa kana dhunneeti 13 xaa irraa hidhisa. 13 xaa hir'isu meeqa? 12 xaa jenna. 12 xaa jenna. Walqixan. Iddoo kana meeqatu jira? 3. Iddoo kana poozitiiva waan ta'eef as gulaa dhufu maan ta'a? Negatiiva ta'a jechuudha. 21 hir'isu meeqa? 3 hir'isu meeqa? 21 jechuudha. Iddoo kana poozitiiva waan ta'eef jechuudha. Meeqa ta'a kuni? Negatiiva 10 fi 8 ta'a. 13 xaarranii 12 xaa warrisu meeqa ta'a? Xaa ta'a jechuudha. So gatiin xaan kenna meeqadha? Negatiiva 10 fi 8 ta'a jechuudha. So mee haa barbaannu ishi walaallu a 18 poozitiivadha in ta'u baan meeqadha? Negatiiva 18 jechuudha. Deemiin kenna isa baarratti jiruudha jechuudha. Gaaffiin inni 23ffaan immoo kanneen armaan gadii keessanii inni tokko salphatee taa'ee jira jechuudha. Kan salphatee taa'ee jiru isa kana jechuudha. Bifa salphaadhaan kan barreeffame inni tokko isa kamiidha. Amma kana haa salphisnu jechuudha. Jalqaba yoo salphisnu maan tolchuu qaddaan isanii fakkaata. Iddoo kana akkuma agartan meeqatu jira? 4 kana kanaadha 5dhaan baay'isna jechuudha. 4 5dhaan baay'isnu meeqa ta'a? 20 ta'a jechuudha. Eeshi kana malees 4 kana negatiiva caanoo baay'isnu meeqa ta'a? Negatiiva 4 caa ta'a jechuudha. Kana malees iddoo kana malees kam hojjettan seetanii isanii fakkaata? Kaas keessa jiru jalqabaa hojjennu jechuudha. Isaan kanneen jechuudha. Torba baay'isuu caa meeqa ta'a? 7 iddoo kanatti akkasanii mul'atuuf negatiiva 3 negatiiva 7 baay'isuu caa meeqadha? 8tu jira. Negatiiva 7 baay'isuu caa negatiiva 7 caa ta'a. Kana malees negatiiva 7 baay'isuu 2 meeqa ta'a? Poozitiiva 10 fi 4 ta'a jechuudha. Poozitiiva 10 fi 4 ta'a jechuudha. Akkas tolchina. Akkas erga tolchine maan tolchina? Kana hunda isaa isa 3 kanaan baay'isna jechuudha. Isa negatiiva 3dhaan. Negatiiva 3 baay'isuu 8 meeqa ta'a? Negatiiva
digdamii afur negatiiva digdamii fi afuren. Kana malees negatiiva sadi baay'isuu torba caana meeqa ta'a? Poozitiiva digdamii tokko caa ta'a jechuudha. Kana malees negatiiva sadi baay'isuu kudhanii fi afurii meeqa ta'a? Negatiiva afurtamii fi lama ta'a jechuudha. Negatiiva afurtamii lama ta'a. Amma akkas tolchine erga tolchineeni diddama kanarraani jechuudha. Diddamii afur gaafa hir'isne meeqa ta'a? Negatiiva afurtu jira jechuudha. Eeshi negatiiva afur caarranii diddamii tokko irratti yoo edeene negatiiva afur caarratti diddamii tokko yoo edeene meeqa ta'a? Poozitiiva kudhanii torba ta'a jechuudha. Poozitiiva kudhanii torba caa ta'a jechuudha. Eeshi kana malees iddoo kana meeqa arganna? Negatiiva afurtamii lama jechuudha. Negatiiva afurtamii lama jenna. Isa 17 caa kana dura dabarsine jechuudha. 17 caa jenna. Iddoo kana negatiiva meeqanna? Afurtu jira negatiiva afur. Iddoo kana negatiiva meeqa? 42. Walitti meeqa ta'a kun? Negatiiva 46 ta'a jechuudha. 17 caa hir'isuun meeqa? Negatiiva afur hir'isuun negatiiva 42 meeqana? Negatiiva 46 ta'a jechuudha. So 17 caa hir'isuun negatiiva 46 ta'a jechuudha. Amma mee haa barbaannu filannoo keessa. Filannoo inni A 15 hir'isuu 12 caa hin ta'u. Baan 13 caa ida'uu 11 hin ta'u. Caan 14 caa ida'uu 32 hin ta'u. Daan 17 caa hir'isuu 46 isa daarratti argamu kanaadha jechuudha. Deebiin jechuudha. Gaaffiin inni damii fi afuraffaan immoo namichi namni tokko umuriin isaa 45dha. 45 waggaa 12 dura jechuudha. Waggaa 12 duratti umurii isaa meeqadha? 45dha. Yeroo sanitti ilma isaa jechuudha. Ilma isaa duraa dachaa 3dhaan taraa jechuudha. Dachaa meeqadhaan? 3dhaan taraa jechuudha. Dachaa 3dhaan taraa jechuudha. So amma waggaa meeqaan durattidha kan inni taru? Waggaa 12 duratti dachaa 3 taraa. Inni waggaa meeqadha? 45 ture jechuudha. So amma waggaa 12 dura umrii isaa meeqadha? Amma 45 yoo ta'e hir'isuu yeroo ammaadha waggaan 45 jechuudha. Waggaa 12 dura immoo daa'ima isaa waggaa dachaa meeqaan 3 taraa jechuudha. Hir'isna jalqaba ka waggaa 12 dura umrii isaa jechuudha beekuudhaaf. 45 hir'isuu 12 meeqadha? 5 irraanii 2 hir'isnu 3dha. Meeqadha? 4 irraan 1 33 jechuudha. Inni umurii 33 yeroo ture dachaa meeqadhaan taraa? Ilma isaa dachaa 3dhaan taraa. 3 ta'a jechuudha. Umurii ilma isaa hin beeknu jechuudha. Dachaa 3dhaan taraa jechuudha. So beekuudhaaf jala meeqaa jennaa? Ka ilma isaa beekuudhaaf 3 jechuudha. Jala 3 jechuudha. 3dhaan badaa gatiin xaan kenna meeqa ta'a? 33 3dhaaf 11 ta'a jechuudha. So 11 yoo ta'e amma umuriin ishee 11 yommuu ture inni meeqadha? 33 ture jechuudha. Amma immoo inni waggaa 12 duraadha ka jennu. Amma immoo inni waggaa 12 irratti edeenu kaasa meeqa ta'e? 45 ta'e jechuudha. Amma ka ishii meeqadha? Ka ishii ammoo waggaa 12 booda ammoo meeqadha? Amma ida'uu meeqa? 12 jechuudha. Meeqadha? 23 jechuudha umurii ishii. Umurii ishii 23 ka isaamoo 45 jechuudha. So deebiin isa irratti jiru kun deebii sirriidha. Yoo isiniif hin galle irra deddeebi'aati ilaalaadha. So gaaffiin inni 25ffaa gaaffii inni gaafateyyuu hin beeku. Kiubii sirriidha. So kiubii sirrii kan ta'e kun iskuweerii sirriidha. Kunis iskuweerii sirriidha. Kana malees kunis iskuweerii sirriidha. 216dha jechuudha. 216 kiubiidhaan meeqaadha? 6dhaan ba'a jechuudha. 16 osoo hin taaneeti 6dhaan ba'a. 6dhaan jechuudha. Kana malees kan iskuweerii sirrii hin taane kamidha?
kan square sirrii hin ta'in kamidha. So akkuma beekamu 25 square sirriidha. 49 square sirriidha. 81 square sirriidha. Yoo meeqa ta'a kuni 9dha. Kun ammoo 7dha. Kun ammoo 5dhaan ba'a jechuudha. Square dhaan yoo ba'u. Kunis square dhaan yoo ba'u. Kunis square dhaan yoo ba'u. Kun ammoo square dhaan yoo ba'u 5 tuqaa wayii qaba jechuudha. So kanaafu inni baarra jiru kun square sirrii miti jechuudha. Inni baarra jiru jechuudha. Barnoonni keenyadha kana fakkaata jechuudha. Gaaffii yaada qabaattan gara koomentiidhaan na beeksisuu dandeessu. Hanga xumuraatti waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa. Viidiyoo mootii hanga olaa garuutti.